Alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh. Kiyya akkam jirtan, nagaa qabdanii, fayyaan keessan jiru, jireenya aafiyaan ibaadaan maal fakkaatti isiniin jecha. Warqeen shoon dhuftee jirti har'a. Akkamitti hangana guutuu turte warqeen shoon baddee, maaliif har'a dhuftee jechuun keessan hin oolu jechuudha. Wanni an badeefillee jechuudha. Anaaf Abubakar mashaakila irra waliin jirra. Akka banne kana guutuu irraa anaaf inni muhaakamaa wajjin deemu jira jechuudha. Muhaakamaa jirra. Muhaakamaa kanarraa Abubakarii wajjin osoo mashaakila kanarra jirru jedduun chaayinaalli sa'aadaa oggoramee jedhanii haasawuu eegalanii jechuudha. Chaayinaalli sa'aadaa oggorame jedhanii haasawuu eegallaan achi jalatti koomentii jalatti warri koomentii barreessitanii, ati Abubakar wanni ati ilmaan ta'e gatteef, wanni ati sa'aadaa akkana gootuuf jaartii tete boodaatitti deebitee jettanii na arrabsuuf jirtan jechuudha. Kanaaf an isin akka zambii keessa seentanii isin mashaakila zambii mataa keessan irratti hammalattan waan hin barbaanneef jecha isin viidiyoo kana waraabee jechuudha. Wanni viidiyoo kana na kaasee viidiyoo kana na waraabsisee waan akkasitti jechuudha. Anaaf Abubakar akka gaafsanii walitti hin deebine, walitti hin deebine, ganaallee walitti illee deebi'uuf illee hin yaannu. Obboleeyyan kiyyaa qaqqaaliif gaggaarii isiniin jedha. Akkasii warroonni amantii biraa qabdanillee, amantiin biraatillee ka nama hamadhaa, nama zullumaa ka jedhu hin jiru jechuudha. Waan amantii ta'ee amantii addunyaa kanarra jiru guutuu keessattuu jechuudha. Obboleeyyan tiyya, isin dhugaadha, nama miidhamaaf aartanii loluun keessan, nama arrabsuun keessan dhugaa taate, garuu ammoo qaqqaaliiwwan obboleeyyan tiyya jechuun nama waan takka keessa hin jirre, waanii isaa osoo hin beekne zambii ofirratti hin hammalinaa isiniin jechuu barbaadeeti. Dhiifamallee narraa taa'aa yoo isinitti balleessellee jechuudha. Kanaaf Abubakarii fi Sa'aadaa jedduu ani wanni takka wanni na galche hin jirtu jechuudha. Waldhabbiin isaanii fedhu Abubakar chaayinaala isii cufaa, fedhu Abubakar cufuu baataa, fedhu gara biraatiin illee cufama. Waa'een dhimma isaanii ana waan na ilaallatu hin qabu jedhee isin barsiisuu barbaadeeti jechuudha. Ani jaartii Abubakarii miti, waraqaa kiyya naa kanni jenne jedhee kunoo qaxaroo gizee meeqa akka chaayinaala irraa banne irraa jechuudha. Anaaf inni qaxaroo tamalaallasu jirraa jechuudha. Muhaakamaa tamalaallasu jirraa. Waan akkasiiti. Kanaaf isin akka zambitti seentanii nan arrabsinee, sa'aadaa ilmaan ta'e Abubakar ilmaan ta'e gattee, ati gowwaadha, ilmaan ta'e gattee ilmaan sa'aadaa guddisutti jirta warroonni jettan dogoggortanii jirtan jechuudha. Ani dursitti ani ilmaan hin qabu, maashaallah, inshaallah rabbi naa kennu inshaallah. Kanaaf ammoo as deebitanii ammallee warroonni waa dogoggora akkasii san keessa sisseenaa jirtan, warroonni jaarsaa jaartii adda kottee jettanii na arrabsaa jirtan, of sirreessaa obboleeyyan tiyyaa, khayrii dalagadhaa, zambii ofirratti hin hammalinaa isin jechuu barbaadeeti. Kanaaf yoon wanti hamaan as keessatti wanni yookiin isin aarsu, isin gaddisiisu ka jiraatullee taate, dhiifama narraa tayaa, anillee dhiifama isin irraa tayaati. Arrabni kun wallaahi al'aziim haqa rabbiititti yoo dubbadhillee, arrabni isin koomantii jalatti na arrabsitan yookiin na miidhaa yookiin waa na godhaa jedhee yaadee osoo hin tahin, isiniin kun wanni takka wanni isin haqiiqaa wanni isin irraa beeytan hin jirtu. Osoon haqiiqaa hin beeynetti geeybaan zambitti dhumataa jirtanii, geeybaan zambitti seenaa jirtanii. Ani isaan lameen jaarsaa jaartiidha. Wanni isaan jidduu na naqee hin jiru jechuudha. Akka fedhanitti isaan waliin tasarrafuu ni danda'anii. Ani isiin illee ni beekti, inni illee ni beeka. Anis jaartii Abubakarii miti jechuudha. Jaartii Abubakar waraqaa qofa naa kan nuti dide haga ammaa kun wanni nuti waraqaa sanii fi mallaqa kiyya san niif muhaakamaa wal dhaabu jirra jechuudha. Dubbiin sun amma inshaallah as gabaabaatti hin dhumatti arguuf teettanii isinuu isiniin jechuu barbaadeeti. Kanaaf akka isin narraa hin dogoggorree obboleeyyan tiyya isiniin jechuu barbaadeeti, hin dogoggorinaa, narraa dogoggora guddaa keessa jirtanii. Warroonni yaada akkasii sammuu keessaa qabdan, sa'aadaa wajji jira, sababa sa'aadaa wajji jiruuf warroota wallaahi laziim jecha hamaa waan fokkattuu dubbataa jirtan fa'atu jira jechuu. Warri koomantii jechuu koomantii barreessitanii isin waa si godhee, waa sitti gootee, maalii gootee, maalii ka isin jettan kun, wallaahi laziim waan akkasii sanirraa inshaa Allah har'aa duniyaa boruu akhiraa rabbillee safara ooyda waan saniitillee rabbillee nan dhaabinii, ganaallee bakka san dhaabachuufillee yaaduu durumallee zarii zarii xiyyaarraallee waan akkasiitillee hin qabu. Wanni nama waa itti godhee qiyaamaa ofii ittiin gubadhuuf hin jirtu jechuudha. Ani Abubakar akkuma duraan isinii hime jechuudha. Gaafuma duraan raafuu naan taane, naan taane, anaaf inni kun adda deemaa jirra. Guyyaa gaafa sa'aadan chaayinaan irratti ol baatee boottellee, ani obboleettii tiyyeetti deebi'uun deemuuti, jaarsa keetitti deebi'uun deemu osoo itti deebi'uu barbaadee namaaf illee hin dhabne, garuu ofii mataa kiyyaaf isiniin jedhe jechuudha. Obboleeyyan kiyya warroonni irraanfattanillee yoo ka jiraattan taate, ofii mataa kiyyaaf, kaayoo kiyyaaf, waan nama naan taane inni ta'eef jechuudha, ani itti deebi'uu hin deemu. Jedheetiin haasa'ee jira na fakkaattee as durallee jechuudha. Warroonni nan saddaqin, warroonni wanni sun dhugaa miti, Sa'aadaan osoo wajji jirtu jaartii biraa galchitee ilmaan isaatii fi jaartii isaa adda baasaa jirti warri naan jette jechuudha. Ani wallaahi laziim yoomillee adda baasuu isaaniitti illee hin yaadu. Rabbiin isaa walitti haa urgeessu, Rabbi waliin haa bulchu isiniin jedha. Rizqiin tiyyallee Rabbii harka jirti malee nama harka hin jirtu jechuudha. Inshaallah, kanaaf obboleeyyan tiyya qaqqaaliif gaggaarii, akka isin yaada kana narraa bartanii Sa'aada yookiin galatoomi jettanii komantii keessan komantii babbareedaa arguun barbaada, yookiin ammootu kaa warroonni yaada kana hin fudhanne, an kana boodaan zambii teessan wanni itti ani seenuuf hin jirtu jechuudha. Zambitti hin seeninaa, geeybaadha wanni isin haasayaa jirtanii. Aduu dhiyaa fi barii garaagarummaa haga isiin qabduu ilaalaadha. Anaaf Abubakar akkasii jechuudha. Guyyi tokko wal agarree anaaf inni dhimmi nuti walaa mashaakila walii godhaa jirru dhimma waraqaa naa kennee takka, dhimma mallaqa kiyya kanarraa fuute naa kennee lama jechuudha. Sababa san muhaakamaa wal dhaabu jirraa. Kunoo hiriyoonni isaa guutuun ni beekanii, namni guutuun ni beekaa. Isinii waraabanii viidiyoo gadhiisuu danda'an jechuudha. Kanaaf ammootu akka isin zambitti seentan hin fedhu. Obboleeyyan kiyya, zambitti hin seeninaa. Anaa miti, har'a fakkaataa akka kiyyaa jettu jechuudha. Osoo waa'ee isaa san, keessi isaa san osoo hin barin zambitti hin seeninaa isiniin jechuu barbaadeeti, obboleeyyan kiyya. An yeroo muraasa booda inshaallah geefa inni waraqaa kiyya naa kennee muddaa kiyya fixadheen boodatti sargii kiyya isin affeeree akka gaariitti heerumaa, jaarsa namaatitti hin heeruma. Amma akka duraa sanii jaarsi namaa naaf jiilaa abidin abidin jaarsa namaatitti hin heerumuun hin heerumaa, isin affeeraa sargii kiyya jechuudha. Warroonni sargii kiyya dhufuu barbaadanis gammachuun akka isin sargii kiyya dhuftan isin affeeraa inshaallahu ta'ala izni Rabbiitiin. Du'aa naa godhaa isinin jedha. Warroonni Sa'aadaa ilmoo qabdaa warroonni naan jechaa jirtan illee jechuudha, Rabbiin si haa kennu jedha, du'aa naa godhaa. Anillee asii aamin isin jalaa jedha jechuudha. Kanaaf Abubakar ilmoon tiyya wayituu ta'e inni naa guddisu jirullee hin jirtu. Osoo qabaadhe illee inni naan guddisu. Alhamdulillahi rabbil aalamiin, anuu nama ilmoo guddifatuu danda'u Rabbi naa kennu inshaallah izni Rabbiiti. Kanaaf obboleeyyan kee qaaliif gaggaarii, hin dogoggorinaa, hin dogoggorinaa isiniin jechuu barbaadeeti. Dogoggora irraa isin tiisuufiin viidiyoo kana waraabee jechuudha. Akkanirraa isin hin dogoggorree. Inshaa Allah, warroonni na jaalattan yookiin warroonni viidiyoo kana jaalattan, warroota koomantii akkasitti waan hin taane babarreessu jiru kana jechuudha. Share godhaa fi biraan nagaa isinin jedha, obboleeyyan kiyyaa. Isinitti aareetii miti, narraa miidhamtanii, isin maa narraa zollomamtanii, guyyaa qiyaamaa maa itti gaafatamtanii? Nama tokko yoo namni waan takka waan inni keessa hin jirre, waan inni ofirraa quba hin qabneen zollomte, guyyaa qiyaamaa ati ni zollomamtaa, zambii nama saniillee situ baataa waan jedhamee jiruuf jechuudha. Waan kanarraa isin baraaruu barbaadeeti. Kaayi warri gara biraatitti na fudhattanillee dhiifama narraa tayaa isiniin jedha. Waan akkasiiti, kabajamtootaa fi daawwattoota kiyya jechuudha. Kunoo wanni ani isin seennee barbaadeeti jechuudha. Wanni ani viidiyoo kana waraabeefillee, durallee wanni ani viidiyoo kana waraabee gadhiisuu dhabee irraa badeefillee jechuudha. Yeroon kun dalagaadha. Yeroo kaan muhaakamaa tanaa warra biyya namaa kanatti muhaakamaa kanatti deddeebi'ee beeketu beeka jechuudha. Guyyurraa achitti deemna jechuudha, guyyurraa. Wallahi yeroo mayyuu argadhee viidiyoolee waraabuu hin dandeenye. Sababuma saniifin isinirraallee badee. Obboleeyyan kiyyaa qaqqaaliif gaggaarii, yoo viidiyoon kiyya kun kan isin ajaa'ibsiisu yookiin kan isin gammachiisu ta'e, share waliif godhaa, subscribe godhaa. Warroonni chaayinaala kiyya kanaaf haaree taatan ammoo, yoo kan jiraattan taate, subscribe godhaa, akka yeroo hunda viidiyoo kiyya kana argachuu dandeettan jechuudha. Kanaaf obboleeyyan tiyya qaqqaaliif gaggaarii, isin jaaladhaa, hedduu xiqqaan isin jaaladhaa. Wallaahi isinirraa baduu kiyyaaf illee dhiifama guddaa isiniin jedha. Amma yoo Rabbiin biraa taate itti deebi'eeti viidiyoo babbareedaa waan isin gammachiisu isinii waraabee gadhiisuuf qophiidha isiniin jedha. Kanatti aansee ammoo viidiyoo kanatti aansee ammoo wanni ani jechuu barbaade jechuudha. Yaadni kiyya kan asirraa qabu, du'aa naa godhaa. Rabbiin isaa kanaa Rabbiin gargar isin haa baasu. Rabbiin eegan waan addaan isin haa furu. Rabbiin obboleeyyan isin Rabbi haa godhu jedhaa, du'aa naa godhaa isinin jedhaa. Du'aa isinirraa barbaade. Wallaahi hedduu takkaan nama kore jechuudha. Abubakari hedduu takkaan, hedduu takkaan natti jabaatee. Namni akkanatti jabaatu wallaahi takkaa gareen beeku jechuudha. Afaaniin hin fedhuu, hin fedhuu, hin fedhuu, hin fedhuu jechaa ture jechuudha. Akkuma isin beektan jechuudha, namni nama hin feene jechuun nagaya namaa kennee, warqaa namaa namaa kennee, nikaa namarraa buusee, har'a isinillee namni zambitti naqu jiru isaa sani jechuudha. Osoo silaa inni nikaa kiyya naa, waraqaa kiyya naa kennee nikaa narraa buuseeti, Sa'aada akkana godhu jira, Sa'aada barjeetti godhu jira, Sa'aada maalii godhu jira, Sa'aada akkana isaan lameen walitti akkana godhee Warroonni jettanillee silaa nagayatti hartanii irraa qulqullootanii jechuudha. Inshaallah sa'aadaallee gara feeteenuu haa taatu, inshaallah chaayinaa isiitillee deebi'eef jedhanii rabbiin ammallee wanni kun inni laarra yoo chaayinaa isii cufillee chaayinaalli ka isaati jechuudha. Chaayinaalli isaatii fi ka isii tokkomaa jechuudha. Maatii tokko ilmaan walii qabanii abbaa fi haadhaa fi isinillee aarteeti malee ka hammeennaaf illee ani waa'ee isaanii keessallee wallaa wanni naqellee hin jiru obboleeyyan kiyya. Kanaaf isin irraa naa baraaramaa, irraa najaa naa bayaa, akkasitti naa beekaa. Ani jaartii Abubakarii miti. Akkuma inni duraanuu sa'aataan jaartii tiyyaa miti jedhee, anillee jaartii isaa akka ta'in isinillee ni beektan jechuudha. Waraqaa nikaa san takkittii malee wanni walitti nu hafeen jirtu waraqaa nikaatiif mallaqa kiyya qofa san. Inshaallah hanga gabaabaa keessatti amma xumuramu haa ta'e, yaa hidhamu yaa waraqaa tiyya naa kennu, homa lama amma murtii irra geennee jirra. Inshaallahu ni agartanii, yookiin torbee tana keessa yookiin torbee itti aantu keessatti gaafa murtii irra geenne anuu yookiin bakka mahama sanittuu natti hin tolu malee silaa viidiyoo waraabeetu gad isinii dhiisaa waan irra geennetti jechuudha. Yaa hidhamuu, hidhamee mana hidhaa keessa taa'u, yaa na xalaaqee waraqaa kiyya naa kennee mallaqa kiyya naa kennee anaaf inni obboleeyyan nagayaa walitti taanee wajjin deemuudha. Kanuma lamaanii amma murtiin biraa hin jirtu isiniin jechuu barbaadeeti. Ragaa waan guutuu itti rageessee jira, wanni guutuun dhumatee jira, xumuramee jira obboleeyyan kiyya. Kanaatu nu balleessee, kanaaf isinirraa bannee waan akkanaati isiniin jedha. Warroonni koomantii Sa'aadaa Tuub jalatti na arrabsuu jirtan, dhiifama guddaa, dhiifama guddaa, dhiifama guddaa isin gaafadha. Kanaaf ani waa'ee dhimma isaanii keessaa wanni qabu hin jirtu. Warroonni achirraa diddanii ammootu na arrabsuu feetanii dhuftanii na arrabsitan, ahla wasahala, isin simadhaa, koottaa na arrabsaa isiniin jedha. Anammoo isin jaaladhaa. Ilmaan Oromoo qaqqaalii babbareedduuwwan tiyyaa, warroonni amantii biraa qabdanillee akkasuma jechuudha. Amantiin tokko kaniin nama zolloma nama hamadhaa ka jedhu waan hin jirreef jecha akka isin narraa zollomamtan hin barbaadu. Wallaahi laziim tanarraa dhugaa jechuudha. Ani yoo arraba taate ka duraan akkasi koomentii jalan arrabsaa turtan sun homa takka iyyuu nan goone. Arrabni homaa naman godhu, zambii namicha sanii namarraa dhiqa malee, zambii tiyya narraa hir'isa malee, yoo dalagaan tiyya hamtuu taate dalagaan tiyya bakka saniin na geessiti malee, zambii malee wanni namni nama afaaniin nama arrabsu homaa namarraan buusu jechuu barbaadeeti. Kanaaf obboleeyyan tiyya qaqqaalii fi gaggaarii, yoon isinitti balleesse, wanni as keessatti isin mufachiisu yookiin ani kalanni ani isinitti godhe jechuu as keessa kan jiraatu taate, dhiifama guddaa isin gaafadha, dhiifama, dhiifama isiniin jedha. Afoo inaanillaahi, afoo inaanillaahi, lubbuun tun duutuuf jirtuudha. Namni fe'amee du'aa, namni gufatee du'aa, osoo deema makiinaan nama dhahee du'aa. Ani har'a isinii kana wallaahi lazim hanga viidiyoo tana kaleen dhageeffadhe hanga viidiyoo kana waraabee gadhiisuuf jechuu, wallaahi lazim lubbuun tiyya akkanaan na cinqamtee. Warroonni amantii islaamummaa muslimaatti amantan, warri wallaahi jechaa kanatti amantan jechuudha, wallaahi wanni na cinqamteef maalidha? Isin irraa wanni takkan beeytanii wanni anillee isinii ibsa hin jirtu. Isinitti fakkaachuun malaa nuti illee itti chaanaala irraa bannee, inni illee badee ani illee badee, dhugaadhaa walitti deebi'aniiti akkana cal jedhanii badanii saniifuu inni nu jaartii isaa ta dura akkana godhaa jettanii warri yaaddanillee dogoggoraa fi miti. Isin isinitti fakkaata, eenyumattuu ni fakkaatti jechuudha. Kanaaf immoo nuti wanni walitti deebine hin jirtu. Hanguma isin ibsuuf muddamee isinii ibsee, yoo itti gammaddan taate, yoo isin ka gammachiisu taate, share, like, subscribe godhuun na simadhaa isiniin jedha. Ani isin simadhee jira. Anaa anaa baganaa dhuftan isiniin jedha. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Haga dhuma sagantaa kiyya na wajjin turuu keessaniif nagayaan.